Ani obboleessi keessan jechuudha. Obboleessi keessan irra gojom waan fidee dhufeera jechuudha mana. Waan fidee dhufeera. Waan surprise nama waan fidee dhufeera. Akka warra weelgoo miti. Kuni baay'ee qumna gara qaba. Baay'ee waan guddaa jechuudha. Waan guddaa. Waan yeroo isaa eeggatee, waan waqtii isaa eeggatee, waan baay'ee nama gammachiisu. Garuu namni gammachuu dhabuus danda'a. Garuu yaa nuyi surprise gochuun aadaa godhachuun nurra jira. Surprisein beektan ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo yeroo baay'ee. Nuyi garuu inuma goona hin dhiifne inuma amaana inuma bulchanna jaartota keenya. Inuma bulchanna surprise goona shiroos binnee zayitiis binnee qimamis barbaree shunkurtiis binnee surprise gaaf immoo waan akkasiis binnee surprise goona jechuudha. Waan akkasii ilaala. Maa itti yaada. Ani maangoolee biyyaasii ergamee honji'a. Warra mana kana haadha kakuu kottu meerra waan addaa sii dhufeera. Waan addaa sii dhufeera kottu ilaalla uummata wajjin. Uummata online irra jirta waan hin taane kana odeessine online irra jirta viidiyoo irra jirta. Daf. Asumatti viidiyoo qopheessee hin jira giifti. Daf. Raagaa biratti uummata qashtii, uummata jaalalaa biratti sitti agarsiisa jechuudha daf kottu. Surprise kee biratti dafi. Eela akkan deebisne akka warra weelgoo akkan deebisne. Eela booddeen boosa. Abbushee kootu immoo birri naa ergee naa bichiise jettati. Dafi. Silaayyuu ana abbushee koo naa bitana. Maakoo fa'aa naa bitana. Cummaa kee fa'aa. Maalidha? Maal akkamte keessan? Ragaana maalidha jira? Anuma obboleessan keessan kanatti as keessa anumatu kaawwate. Anumatu akkaataa sinitti himu bicha anumatu immoo as keessa godhateera. Suutuma dhi'een as keessa godhate. Akkaataa itti kaawwa'e garuu sinitti himu. Akkaataa itti kaawwa'e sinitti himu garuu anatu kaawwate. Sana ungomee dafe. Itoon argimmoo jira. Nama hungatanii jiru. Duranatti agarsiisii waan isaa waan fide. Yookaan waan hin jaalladhe yookaan waan hin jaallanne. Eela dafe. Kenna. Waan hin jaallanne minaamin hin jiru. As ungoo dafe. As dafe. Cisnatti jedhi gaan ganaan gadi jedhamu. Sitti jedhamu. Dafi. Ganaan. Anamo sitti eeraa gadi jedhan jettu. Yoo ta'eera. Anamo sitti eeraa. Ani na rakkisa gaa kun akkas jechuudha. Kun ila hammina. Kuni hammina dafe. Shefna bayi. Sirriitti ishee baay'ee kun. Ila kun baay'ee. Ilaas dafe as. Maal jira as dhiiraa adda uummatu? Daafii gaaffii hin barbaachisa. Adda uummatu. Maa jaalladha as dafe laas kana sentarii ishee. Maali masqaliidha? Sentarii ishee dafe. Narra deemta waan hangattee amma kun. Miira keessa gashuuf dhaban. Sa'aatiin kun sa'aatiin miiratti galamne. Sirrii miti sa'aatii kana miiratti galuun sirrii miti. Sa'aatii kana miiratti. Kottush. Amen. Maali kan siraa nu biqiltuu nuti agarsiisuuf fidisha. Maali yaadde? Waan itti sarpiraayizii taate? Fidisti maalidha? Otoon banameen dura jechuudha. Maqaa isa waan. Yoo barte sarpiraayizii biraa jira. Qabadhee ilaalee miidha. Qabatanii ilaaluun. Kan qabadhee ilaalu wayi. Hin danda'amu. Natti himte. Qabadhee ilaalan jedhe jira. Kirikiri tigili ምናምን ሲያና አቡሼ ኮተን ሲማ ደወለ አቡሼ ኮተን ሲማ ደወለ ወይም ማኮተን ሲማ kirikiriis dafii natti himte. Wanti isaa waan nyaatamu moo waan uffatamu keessaa fide? Barumsa maal waan nyaatamu marqaan si fidamu ganda? Waan nyaatamu kaa yeroo kana yeroo baay'inaan kan barbaadu waan nyaatamu. Akkasii. Garaan koo kun guddate ittuma akka guddatu waan nyaatamu barbaada. Akkasii. Ishaan waan nyaatamudha kun.
Dafi dubbo waan keessatti yaadatu. Dafi dubbo. Waan nyaatamudha. Ani beeku amma yeroo Maqaa sadee. waan nama nyaatamu barbaadan. Maali waan nyaatamu? Eenyu waan nyaatamu? Eenyu waan nyaatamu? Wayyaadha. Wayyaa yeroo kana wayyaa maalinaa bittaati. Jedhu ta'e waa malee akka nyaanne. Ani uffatas maalis jedheen beeku kaan geeroo. Uummata qashti, uummata jaalalaa, uummata fiqirii, uummata qiqirii. Uummata qiqqiliin jettu kanaa manna. Eh? Hiikimee maali jira? Waan Maali ashaangul qoosni jalisa laafa. Jalisa laafa. kabajaanan si kennu uummata biratti. Sabooddee bana. Ela kabajaan irraa. Ela. Keessirraa fuudhuu qaban ture. Ayiise mucaattiin jirti waan ta'eef. Lama waan taataniif nama lama nama tokko. Oo. Illaafa. Illaafa. Irrimmoo jabaata. Jabaata. Kaartoonii dhamoo maali kun? Haayikamu. Haayikamu moo haayisamu? Haayikamu. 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 Ni waan maatii yaadde ofii kee bitte galan laallaka waan. Shoo. Wani maayindiin keenya hin hojjetaa jedhe. Maayindiin keenya hin hojjetu. Qalbiin. Maali kun? Kuuta ibana masarifatta. Daddafee ilaala. Arguu jalqabeeraan garuu waan isaa. Addaan baafanne malee. Addaan baane malee arguu jalqabeera. Tokko lama sadii rafaasuu wal faana ilaalla. Lama sadii. Maanni jira kun? Kana jaartiin jechuudha. Likki mucaa deessee yeroo ol jettee dhaabachuuf kaatu akkas miila ishee irra gashtee irra si gada. Nama qofachiise. Ishi. Kana gaafuma da'uu rakkatee Likki yeroo deessu dursitee kanarra akkasitti dhaabatte jechuudha. Sarpiraayizii argitaniire akkuma hin dubbanneefi sarpiraayizii na godhuu didee akka miidiyaarra taa'ee dubbanneef kana fide. Kanammoo abbusheen koo hin haabita akkan jenne. Kanammoo hordoftoota si ajaje bijaamaa isaantu si ajaje. Ajajaniiru. Isaantu dubbate kaa. Ajajaniiru. Isaantu yeroo hundumaa waan bal'aadha. Ati isaan warraa fudhattee bitte. Bakka. Ajaja kee. Agaanii tagabbaruun koo waan guddaa. Kun ajaja keessanii malee ani bijaamaa naa bitadhee hin beeku suma dhuguma. Agaanii tagabbaruun waan An guddaa. bijaamaa bitadhees hin beeku naa bitisee hin beeku. Agaanii Kana tagabbaruun. uffadhee narra famoo nan deema. Agaanii tagabbaruun waan guddaa. Yeroo sargii moo yeroo maaliitidha? Naxalaarra kaanii wayii asirra kaan kana fidde. Jilbar. Kan biraas jiran lama garuu moo biqaatiin keemmoo addadha ishii. Beekumsa nutti jira. Filannoo miti maalidha? Xiyyaarri kaan lama immoo fidee jechuudha. Anyways waanuma barbaachisu fiddee yoo an ammumallee uffachuu jibbee gaafa deemtu dirqama Iskee fa'uutii amma hordoftoota keenyatti shaajii itti agarsiisme def. Kanamoo. Def kanas caammas gahee itti agarsiisteeti maal akkamitti. Maali kunoo ilaalta miti bakka bijaamaadha. Ilaalta jechuun maachuu shaashii. Bijaama gosa lamaa caammaa sanadha kalas. Maal jedhama? Kalas ምንድን ነው? Bakka jedhama. Itti fa'uutii itti agarsiisa. Bakka galatoo. Kennaa xinnoo qabu kennaa maalii qabu. Thank you so much. Thank you So much. so much. Yeah. Yeah. Kan biraa maal barbaada? Zini. Dura na fichisiiste waan hundumaa waan godhamu dura fitte. Kanaafuu bakka. Kanaaf. Kanaan maal godha re'eessa? Amma. Qoshi miila keenya jalaa fuudhee itti illee dhufadha rakkoo maalii qaba kun? Kana uffachuu rakkoo hin qabu egaa. Yaa Rabbi na gargaari ati malee. Namsadi. Bal'inni isaa ajaa'ibadha.
Lama taanee jira uffannee yoo bullee hundaa waraanaafatti. Wal keessa galle? Anuma afatutti uffannee akka hin ta'a. Harka tokko keessa baafatta. Harka sagaraa tokko immoo dhiista jechuudha. Qosti maanni jira miila kee akka inni baasifin basuma. Socho'uudha abdeetti jaartiin. Maal godha kaameraatu achas siqe. Oh yaa. Maal kun? Asiin keessa hin jira kootti. Sakkana kee godhan sana. Ani garuu lamaan ni nyaa'ume kun. Kun ajaja keessanii waan dhufe fakkaata dhugaa. Nan uwwiseef dhugaa. Kun argitanii kana gaama aanumatti uffatamoo jira akkamidha. Aanumatti uffatamoo. Gaaf. Kun silaa usii ta'a jira. Garaa kee usii gara godhu ilaalimee. Baay'ee bal'aa waan ta'eef. Siifuun ta'a dhugaa galgala fattee hojjiste waan rakkoo eenyu beekama. Maal saayiphaadhu? Yeroo seena maal jedha? Mataan kee garmalee guddaa jechuudha jira. Wayne mataan mucaa akkas guddaan naan balaan bu'eera. Lama taanee wal ulfeessine. Cheekki godhan. Jedhu kun silaa qumatii keessiif ta'a. Siyaasi oolee jira waan fakkaattu. Laal asitti gabaabaadha dhugaa waaqa anaan garuu garmalee natti eerree. Wayyoo kana fakkaata bakka. Kennaan keenyas akkasidha. Galatoomii baay'ee tokko galatoomii dhugaa waaqa. Nagaan tura. Sinuma qofachiisuuf hin taphachiisuuf sinuma walima gagammachiisuuf kana finne nagaan tura. Kun ajaja keessanii waan dhufedha. Garuu ani amma mana keessa hin uffadhu. Naan ta'u waan ta'eef. Gaafuma da'umsa deemamu sana garuu dirqama waan ta'eef gadi lixxoo uffachuun dirqama gaafa sana. Hundumtuu ispeesii hunduu banaa akka ta'utti akkatti gadi ofitti gadi gootee deemtaa jechuudha. Ispeesiin banaa ta'a. Bakka bananii ilaalu cufuudhaaf isaanii tamacha'aa jechuudha yeroo sana.